Muhammad Bayaan fidee dubbisee inni nama dubbisee eessaa dhufe mee jalqaba. Hin kijibnee siin jedhe. Qoy, baran gaafis bara osoo gaafuma tana naa gaafatte, yaa obboleessa kiyya, karaa dheeraa yaanu. Abdii Geetaachoo mataa kee dhukkubsi wallaahi. Waan Maal nuti jennu gaaffichi? Dhaga'utti hin jiru inni. Warra hadiisa Waan nuti odeessu jennu dhaga'aa hin jiru ta'ii fi jiru malee. Gaaffii inni gaafate kun sii galeera, Muhammad Hamza? Bar gaafiin wanni inni taraa duraa maal Obboleessa gaafate? kiyya, warra Ibnu Teemiyaa, warra hadiisa odeessu jedhini naa Awwa gaafadhu gaafii. nagayetti nagayetti tartiibaan haasoo jenne reefusa. Ekkoo tartiibummaan haasa'aa jirra. Aboo. Maali dubatti kun? Hamzaan miliqin. Hamzaan Ibnu miliqin. Teemiyaa. Ta'e maraatee bakka hin dandeessu amma booda. Abdii Gadaachoo. Aboo. Hamza Abdii miliqin. Gadaachoo micaan si jalaa miliquu deema. Mee obsa Hamzaa Shim. Hamzaa Shim obsa. Ibnu Teemiyaa warra hadiisa odeesse moo jeyini naa gaafadhaa. Shuf maanaa deebisuun diida. Hamza kana Wallaahi deebisii amma mee. irraa balleessaa naa gaafadhu, Abdii Gadaachoo. Rabbi sume soddaadhu. Warra hadiisa odeessuu jejjeinne. Hamza, warra hadiisa odeessuu gaaffiin isaa kana. Ibnu Teemiyaan. Haya, Daf. please hangaan haasa'u na afaan hin haasa'in jeen. Mee Bakka dubatti callume naa himi. gaafadne. Hin dubbadhan. Hin dubbadhu wallaahi. Hin dubbatta, Muhammad. Haya. Utaaltee kaatalanni waa jedhu bar. Ani lakki inni odeessaa Abdii hin Geetaachoo odeessu. dhagi. Abdii Geetaachoo. Mee obs mee nama laali dubbadhu jee jira amma haasawaa beekiif. Abdii Geetaachoo gaafii ana duraa ka gaafate. Lafaa ka'eeti ki je'e hin jennee je'e sheeytichi. Sheeytichi jechuun immoo kitaabaa fi peejii garsiiseetiin fide. Kitaaba kana jinnii katabee jiin yoo inni hin je'in reefu hin jenne jette hin kijibnee jiin akkamittiin kijibaa wajji haasawaree. Okay. Abdii Getaachoo. Abeet. Wallaahi qasaman billaahi. Abdii Getaachoo gaafii xiyya naa irraa naa Uumama irra Ibnu deebi'a. Teemiyaa warra Uumama irra hadiisa deebi'a. odeessu moo maali jaani achi boodan ittisii dubbadha obboleessa kiyya. Deebisee bar. Way Deebisee ka'e bar. Maal jedhe beekta? Eessaa dhuferee kana jinniitu katabee jedhe bar. Warra hadiisa odeessu jee. Eenyutu katabee dhee ka'e baram? Hamzaa naa deebisu Hamza. Edaa katabu jechuun warra hadiisa odeessu jechuudha. Odeessuu fi barreessaan tokko Abdii Abdii Geetaachoo saayoo jimaa meeqan bitte qaaliidha jimaa Gaafii naa keenya bitte bira hasaarii wallaahi. Abdii Getaachoo, barreessuu fi odeessuun tokko. Fakkeenyaaf Imaamul Bukhaarii, Imaamul Muslim, Abu Daawud, Tirmizii jara torban kana keessa ni jira. Haya, mee as deebi. Ibnu Teemiyaa yoo warra hadiisa odeessu taate, okay. Ibnu Teemiyaan fakkeenyaaf kitaaba isaa keessatti yookaan Abdii Muslim Geetaachoo nama Bukhaarii kijibaa kitaaba isaa wajjin keessatti haasa'u hin jiruu jee Bukhaarii ni jira gabaase, Bukhaarii agarsiifne Muslim maaliif hadiisni kun maaliif seera kijibda irratti jiin. Amma yoo akkana goone qoy qoy Odeessuu fi akkana goone barreessuun yaada tokko. gabaabaa qoy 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 yaada Aboo gabaabaa. Abdii Hamza Geetaachoo maa kijibdaa jeen Odeessuu fi kaa dura. qoy qoy wal al tokko dhiifama dhiifama. Ani dhiifama naa godhaati. Gaafiin naan deebiin. Dhiifama hin deebine dhuguma. An wattaaddara yaa jamaa. Hin qaraani an mana quraanaan na'in. Hin qaanee miti. Na dhaggeeffadhu bola. Ayyee. Maal goona? Sa'aatii nu beellamaati. Sheeka sin finnaa, nama gurguddaa sin finnaa, beellamatti qabannee olii deebisu. Ani Okay, ayyee, Walii okay, gallaa okay. kanatti. Ulaagaan si qabee. Okay, dhaabbaa. Walii gallaa. Ee, walii gallaa Abdii dhaabbaa. Geetaachoo maa kijibda jiin kaa. Gaafii Hin tiyya na kijibuu gaafadhu. kijibuu dhiisuu isaa eessaan fidaa? Ani hin barre bara. Amma maaf kijibuu dubbadha? Ati Hin ati jenne. duratti dhaga'i hin jenne jeemi Hin kitaaba jenne inni siin itti jee jenne. sii fide kijiba moo Hin kijiba. jenne. Kitaabni Hin inni finne fide gaa warra eessaa bahe hadiisa Muhammad Bayaan? odeessu. Eessaa bahe? Abdii Amma Getaachoo yoo itti oomishte odeessuu fi haasawa waa sitti hin dhiisu barreessuun beekta. tokko. Dubbachuudhaaf barreessuun adda addaa jechisaa. Eewwa, okay, lala. Okay, amma ani sagaleen isin garsiise moo kitaabaan isin garsiise moo sagaleedha Abdii Geetaachoo? Kitaaba. Abdii Gete Dubu kun sagaleedha, barreessuu fi dubbachuuf sagalee qabata. waa barreessuu fi odeessiin tokko moo gara Abdii naati. Waanuma dubbattu barreessuu dandeessa Muhammad Bayaan wanta beekuu qabdu. Obboleessi kiyya, hadiisa odeessu waa odeessuu fi barreessuun tokko moo adda? Amma waa tokko isiniin jedhu lamaan keessan isinii qabaa qurcii akka Mee naa wal deebisi. qabdan. Ani immoo Waa barreessuu fi odeessuun ani hin beeku. tokko moo adda? Sheekii finnee sheekii biratti ol gaafanne waan kan nama isin Hayyee, mana keetitti eeddanuma qaaxoroo nuu qabi. Sa'aatii meeqa isinii qabu? Sa'aatii har'a barumsa Aboo ani sababa Abdii gaafii kiyyaa Geetaachoo jecha nan namichi taa kijibam ati maaliif haqan dalayne Salaata namichi ni kijibe kijibde moo kijibne jiinka. Obboleessa kiyyan kijibne Amma kana obboleessu walii akka hagan mana. dukaa. An Sa'aatii 2. nama an ragaat himee maal jetta waan kana jedhee naman fidadhu hin barbaadeen. Sa'aatii 2. Dhaaphu kitaabni hin jiruu jee ati kitaabaan an siin jee agarte moo nagar. Obboleessa An kiyya hin argeera garuu jennee warra an hin hadiisa beeku waan odeessuun ta'eef Duba nama maa beeku kijibaree finnaan jedhe bara. sheekichi. Hin jenne, akkas hin jenne. Hin jenne akkas Ibnu Amma Teemiyaan maal warra godhu hadiisa dhagee odeessuu jalaa? miti. Inni jedheera jedhus inni hin jenne jedhus ragaa dhiyeeffattanii nama guddaa Obboleessa fidan yoo kiyya fidan yoo galgala beekaa. sa'a 2rratti nuu qabi. Baay'ama 2:00. sa'a 2rratti. Siitaa Hamzaa Sa'aatii Shee. 2rratti. Hamzaa Shee Jaabir. Ani yeroo tiyya yeroon ifiiddas na jeen qabadha malee yeroo inni qabatu hin qabadhu sii galee. Hamzaa Haashima Ammallee dhagaye. obboleessa kiyya kun ani Eegi. ammoo Eegi. Abdii Geetaachoo. Eegi eegi eegi. Ulaagaa walii galu. Kitaabni Ibnu Ammallee Taymiyaadhaa namicha osoo nan gaafii gaafadhu gaafii deebisee na gaafatu. Abdii Sii galee. Geetaachoo obsira. Namicha osoo kitaaba agarsiisu jiru ammallee gartee ni kijiba jiru. Yoom siitaa Hamzaa Kitaabni naan bira jira. yoom siitaa? Algala siinii ta'a. Amma haasa'u jirraa misa amma maan finne sheeyti. Akkanatti hin ta'u sa'aatii daqiiqaa walii kenninee sa'aatiidhaa Anatu hin wajjin beekne waan haasofne. kanarraa. Maaliif beektaa Hamzaa? Ituu waan an beeku ta'e isin hirkatti qabee kana dogoggorteettadha. Anuma beeku fakkeenyaaf. Nama beeku fidannee gastii bannee haasofna isinii ta'a. Abdii. Shakkii takka malee nuuf ta'a garuu Sa'aatii meeqatti sii Akkana ta'a? eedana Sa'aatii meeqatti Hamzaa Sheek Jaabir? Eshi, mee dubbadhu yeroo tokkoon. Inshaallah guyyaan yeroo hin qabne ilaaleetitiin isinii hima yoo rabbi jedhe. Kanaafuu Galala Hamzaa nurraa hin fageessina. Miliquuf deema ilaal ilaal miliquuf deema Hamzaa Hijaabir. Hamzaa Hijaabiriif ani Muhammaduu gahaa sitti himaati. Nama biraan barbaachisu. Ati dadhabdee birraa Nama biraan dadhabdee nuti baabessa Ustaada wal adiin adii isa adii isin godhee hin jara. Isin galee? Adiin na Hamzaa Sheekh Jaabir ለአንዴና ለመጨረሻ ጊዜ እንሸኘዋለን ኢንሻአላህ። ilaal yeroo dhumaatiif hin geggeessin Hamzaa Sheekh Jaabirii ilaal baduuf deema amma ammuma qabna lafatti. Oyyee maal jettan? Lidu meeqatti olii beekamtan? Fani fani da wallahi inshallah. Yaa akhi sheeka biraan barbaachisu Hamzaa Sheekh Jaabir darasaa tokkotti darasaa arba'iinaa qara'ee gaabar maal taate? Inni aslan Mee akki gootu Abdii Geetaachoo. Okay, Ustaad Farhaan follow na deebisa. Laal Galgala akki kana isin gootu Ustaad Awwal Abdii Geetaachoo. achiin dhabamtan waan ta'eef. Ijoollee teenya lamaan tanaa'u isaan dhiisaatiti sheekkan isaanii qabatanii haa dhufan. Mee Ustaad Maaliif jennaan Abdii gaafii nan Geetaachoo. gaafadhe waliin laaqaa Abdii jira. Geetaachoo dhaamsa kiyya galgala kana mana keetitti namoota gurguddaa nama sadii na yaammadha. Namni sadiin sun nu jidduu haa ta'ani Ustaad Awwalii fi Ustaad Farhaan iyyaamaa lammaffaa sheeka tokkos nan dabalaa namoota maayikii sa'aatii nuu kennitan daqiiqa irratti oobsi. Amma Ustaad amma Awwal. gastii cufattanii dhuftu. Ustaad Awwal. Dhagee Rakkoon dhagee Abdii qabu. Geetaachoo. Amma Ustaad Rakkoon Awwal qabu. kanni jeen kuni Ustaad Awwal kanni jeen kuni Nabi Muhammad Obboleessa qaama kiyya saalaa afaan nama kaayadhaa hin je'ee nama arrabsine je'ee dhiifama. amanu isa akkamiif fiddaa? Rakkoon qabu hin Akkamiif arrabsin. fiddaati? Rakkoon qabu. Dhiisa arrabaa hin Wallahi akkas jee sodaatini. viidiyoo isaatiin si garsiisa amma. Hayyee rakkoon qabu Ustaad Farhaan ni fudhatta. Haa nu bira taani. Kalaas rakkoon qabu. Bar namni Rakkoon qabu. maati eegi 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 eegi. Hayyee Ustaad Awwal erga wal hin taane bakka dhiisi haa Dhagee. dhiisi Ustaad Farhaan hoo hin qebalta. Ustaad Awwal barani isaa wajji wal diddaa fi miti. Nama Nabi Muhammad arrabsu akkamittiin fudhadha boon. Bakka inni itti jees yeroo biraa wajjin haasa'u nagaa adda baasi gaa ajandaa Kunoo as jira Nabi Muhammad qaama saalaa afaan Dura kaayadhaa keenya kana je'ee wal jeeshee. achi booda Awwal. ispeedhaan tarkaanfii itti aantutti wal yaana rakkoon qabu sana. Rakkoon qabu Hamzaa Sheekh Jaabir. Mana Abdii Geetaachootti galgala sa'aatii 2rratti isaan lachuutu isaa dhufanii achirratti wajjin haasofna. Akkam jettan? Maal irratti olii galtan inni uftuure ammuma sin eeguu moo maal? Huno amma okay ammumaan tana nuuni qabdani live irraa baanee Hamza mana kan si ta'a. keessa seenna. Qoy qoy Hamza qoy Sheekh Jaabir. qoy qoy. Hamza Hamza akkam tokko sun naaf Hin gadhiisina Hamzaa amma xumuruu qabna. Yookaan mana keetti ammaan tana mana isaatti Amma. Hin ta'a walii galaa kottaa gaa akkas taanaan. Qoy qoy qoy. Hamza ammatti nu ni dandeessa. Baduuf deema akka hin banne qabaa. Qabaa qabaa. Akka hin banne. Hamzaa Hashimii na qofachiisu jira. Arba Hamzaa deemaa Sheekh Jaabir jaarsi. foloo naan deebisne yoo baddan eessaan na argattu foloo deebisaa qabadhaa achumaan. Hin badan Abshir bada. abshir abshir. Hin baddu jedhama haara ammoo. Abshira. Aboo Tole. mana Abdii Geetaachootti Salaamu Hamzaa alaikum Hamzaa Sheekh Jaabir amma warahmatullahi haasofnu. wabarakatuh. Jirtu jamaa Aboo dhiisi baga gaa kana maal jiraattanii. taate kunis achitti haasofna Abdii Geetaachoo waan inni si argatu kanas. Asin duras Wai. dubbachaa tumaan turree Ustaaz Awwal mana naa Hamza Jaabir barreessaa jedhamu jedhanii sanii. koomentii naa barreessaa jiru. Naa sobnaa. Hamza Jaabir jechuun yaa jamaa huwa adallu min al-ahbaash. Ahbaash dur zamana duraanii kun waggaa 10n dura waggaa 6 7 8n dura Kana uummanni dhiisaa musliimaadha amma biyya Ustaaz Hamza. keessatti irratti qabsaa ture Please sinni please beektanii please obsi numa dhagaye. isaan irra jallataadha. Ahbaash irra jallataadha. Way Awwal Qaasim wanni akkanatti garaa isa gubee Hamzaan kaafira firraa eegaa Ahbaash irra jallataadha je'uuf waan takka qofa. Amma duraan dirree Kottaa kan dubbanna amma waan kana. Akkamitti dirree salphinaa isa dhaabdee ja'a. Namichi amma anaaf jallina kannu kuni mee Hamzaa waan kana nabiirra kaaye waan kana rabbirra kaaye haa jechuu danda'u. Wallaahi waa takka fiduu hin danda'u. Why? Waan inni annabi irra kaa'e. Ustaaz Garuu Hamza, Hamza Sheikh Jaabir. waan inni nabi Muhammad Please, please. afaan isaatiin je'e ammaan isin dhageessisa ani hin je'u. Namichi kun maal nabiin ja'a? Nabiin qaama saalaa afaan kaayyadhaa namaan je'ee. Nabii Rabbiin gartee wa innaka la ala khuluqin aziim ati akhlaaqa guddaa irratti taatee jirta je'een sanii ati firqaan isaanii jechuun warri gartee muslimummaa dhiisee raroo maqaa ahlusunnaa baadhatee deemu maal akka godhan kallattumaan afaan isaarraa dhageeffadha anumaa takkan ji'u maal ja'a. Ciniini jedhaani nama jaahiliyyaa ufirratti dhaadu, nama dhufeetiin Please Abdii Geetaachoo bakka tana dhageeffadhu. abbaa ufiitiin dhaaddatu, gosa ufiitiin dhaaddatu, nama akka Qoy, qoy. wallaalaa kanneen Ustaaz. ciniini jedhaani jedhan malee ciniinaan jedhu nabi rabbiidha namni Haya ciniini jedhaanii je duba ciniini jedhaanii je nama je ciniini jedhaanii kana nabi ja'a jeeni. Ustaaz. Eeywa nabi jedhaa jedheen kun argutti jirtaa miti isaa idan eeywa Qoy, nabi qoy. jedhaa jedheen kun argutti jirtaa miti Hamza isaa Sheikh idan Jaabir. Eeywa nabi jedhaa jedheen kun argutti Hamza jirtaa Sheikh miti Jaabir. isaa idan. Eeywa nabi jedhaa jedheen kun argutti jirtaa miti isaa. Idan Nabi nabi rabbiitu qaama saalaa ciniini ja'anii jeen jechuu. Akkas nama Qoy, jaahiliyyaa nama Hamzaan jaahiliyyaa Hamzaan of dhaadu kan nama gaafatamu. gosaan of dhaadu nama maal jedhu Ustaaz amma ciniini Ustaaz jedhaani Hamzaan jedhan nabi dhuftanu rabbiidha isin. alayhi salaatu wassalaam. Dhuftanii Hayyee gaafatanii Ustaazaan waliin. Hin dhuftanii isin. Hamzaan dhuftu. Ani maama Bayaamuut firraa godheetiin jira waan hin usneef jecha haasaa isaa dhaga'utti hin jiru. Daawon daawon siin jedhaa jira Hamza Hashim. Hamza Sheikh Jaabir. Daawon jedheera. Inni immoo duba fayyaan qabu waadaa hundaa hun jiru kan nama tartiiba qabu kan nama wajji haasa'uu seetee ati ol nayxee barra. Keenya kana jalaan godhe maaliif gadi fuuta jeen Abdii Geetaachoo. Wallaahi fayyaan qabu hoggaa Abdii haasa'u Geetaachoo tartiibaan hin osoo kana haasa'u irratti waliin wallaahi. galle maali jeen. Ee lamaanuu irratti walii galla amma hin dhufta Hamzaati. Hin dhufta moo hin dhufti jeen Ani lachuu sii baasofna. Eeshi. Laal maamma Bayaanis sheeka isaa qabatee haa dhufu. An Hamzalleen sheeka sheeka isaa kiyya sheeka qabatee haa kiyya dhufu. yadhiisi an mataan kiyyattu sheekani. An bichaanu sii banga. Abdii Getaachoo ani wallaahi nama tasgabbii naasoo Hamzaa Sheekh Jaabir Tasgabbii nama illee kuma qabdu sadi Muhammad haa irratti ta'u. mana abdoo shoowitti harka kennisiise mana abdoo shoowitti nama 3000 irratti. Namichi kun Arras namicha mana dheengadda keetitti gartee tasgabbii naasoo. mazmuura kaayyatee Sa'aatii nuu taa'u qabnaan. jiru. Yoo Amma xiqqoo hin booda dhuftu aare ni Hamzaa kafra. Sheikh Jaabir hin dhuftu amma. Akkana. Ati Inni xiqqoo booda ni kafraan akkamitti isaa wajji haasawa. Dheengadda Aboo inni dhufta Miyuutiin godha miyuutiin godha miyuutiin godha ilaa alaa mana yoo dhageeffadhaa yoo mana bane Hamzaan yoo Jaabir yoo dubbatu miyuutiin godha jara kaan yeroo ati dubbatu miyuutii daqiiqaa 5 5n daqiiqaa 5 5n Akkana. walii gallee hin haasofnaa hin Akkana. dhuftu. Akkana. Aya dhagahi dhagahi Allahu Akbar. dhagahi Abdii Geetaachoo gaafii takka hin qaba kan namni natti haasofne. Yoo booda aaree mana keetitti kafre kam goota aya. Obboleessa kiyya Inni aboo ilaallas. aboo Abdii Geetaachoo Walla ni sagantaa kafra dhiyoo tana ni waliin jira. gootan ni yaadatta jedhee mana Abdii shoowitti. Okay awwal. Daqiiqaan nu qabee wallaahi sagantaa san sagantaa bareedaa ajaa'ibaatitti wallaahi lajjima harka Amma kotta hin dhuftu moo amma na rakkadha amma cinqitti keessan jira hin dhuftu moo hin dhuftan. Akkana. Kotu jedhee. Abdii miskiina wallaahi miskiina rabbi. Ati maaliif itti olleeyta nama fayyaa qabu waliin leeytu ati maa Abdii Kun ol arga. Geetaachoo. Jechuun yoo si amansiise Hamzaa Sheikh Jaabir si amansiisuun barbaade de. Bar laal eegi eegi gaafii Mana lama akkuma kiyyatti biratti hin daqiiqaan isinii gaafadha. qaba Laal maa hin inni dhufta sula moo hin dhufte jedheen Abdii inni Abdii sula Geetaachoo. inni sula. Qoy ustaaz Dura amma eshi jedhi jedhi mee Hamza. laal wanni gaafii tiyya ka duraa kaniin gaafadhee jiru itti dhiisee hin jenne ibni shayin hin jenne jee qab godheetiin garsiise. Kijibe moo hin kijibneen jee taa kanaa diiga. Tokko ishi qoy ishi. Talamadaati. Waan achirratti ani fidee agarsiise kana inni gartee ni odeesse moo ni barreesse ani sagalee sheekaatiin fidee isin garsiise moo kitaaba. Kitaaba fidde. Kitaaba jechuun maal jechuun katabee jiraa kan inni jechuun jiru gaafii tiyya naa deebisi. Kanaafuu Akkam jechuu amma kana gaa jechuun. daqiiqaa 5 5 sinii kenne. Miyuutii sin godhee sin haasofsiisa ustaaza walis ustaaz Farhaan yoo danda'an haa dhufanuu awwal ustaaza wal naa barreessaa jiru dhuftanii jennaan dubbanna moo maaloo yaama. Rakkoon qabu ol naqi abbuma feete ol naqi. Bahaa laayivii irraa bahaa. Live baana. Hamzaa Abshir. Hashim kottatis. Ni dhufta Hamzaa Hashim. Du'aa godhachuu jira. Hamzaa, mute irra jirta, Hamzaa, mute irra jirta. Guyyaan irraa inshaallah guyyaa ati kuftu bi'iznillaahi tabaaraka wa ta'aalaa har'a hawaasni hundi dhufuu qaba bi'iznillah. Li'annahu ati daallaan mudilli jallatee jallisaa kan lafa balleessi wallahi bakka fitnaa quba deemtee qubattaati. Dhufuu qabda inshaallah har'a. Ayyee kottaa gaa. Tole hayyee. Halas. Halas. Kottaa gaa. Deema. Hayyee. Baa Kottaa, ayyee. baa gaa Muhammad. Baa gaa Muhammad.